Akuma biqiltu qarqara galaana bareedu ani jireenya kootiin si barbaade dhufeera hafuura qulqulluu kan keessaan sirra hawweera akkuma borofni burqa bishaanii barbaadatu akkuma biqiltu qarqara galaana bareedu ani jireenya kootiin si barbaade dhufeera hafuura qulqulluu kan keessaan sirra hawweera. Akuma biqiltu qarqara galaana bareedu ani jireenya kootiin si barbaade dhufeera hafuura qulqulluu kan keessaan sirra hawweera. Akuma biqiltu qarqara galaana bareedu ani jireenya kootiin si barbaade dhufeera hafuura qulqulluu kan keessaan sirra hawweera. Akuma borofni burqa bishaanii barbaadatu akkuma biqiltu qarqara galaana bareedu ani jireenya kootiin si barbaade dhufeera hafuura qulqulluu kan keessaan sirra hawweera.
bishaanii barbadatu. Akkuma biqiltuu qarqara galaanaa bareedu. Ani jireenya kootiin si barbaade dhufeera. Hafuura qulqulluu kan keessaan sirraa hawweera. Akkuma qoramni morka bishaanii barbadatu. Akkuma biqiltuu qarqara galaanaa bareedu. Ani jireenya kootiin si barbaade dhufeera. Hafuura qulqulluu qoramni morka bishaanii barbadatu. Akkuma biqiltuu qarqara galaanaa bareedu. Ani jireenya kootiin si barbaade dhufeera. Hafuura qulqulluu kan keessaan sirraa hawweera. Akkuma qoramni morka bishaanii barbadatu. Akkuma biqiltuu qarqara galaanaa bareedu. Ani jireenya kootiin si barbaade dhufeera. Hafuura qulqulluu kan keessaan sirraa hawweera. Afokeetti cubbuun koo gooftaa baay'ateera. Adeemsi kiyya boojiin koosii gaaddeessiseera. Manni kiyya cubbuudhaan kunoo guutamee jira. Akkamaana zakkoo seenteesee mana kiyya. Akkuma qoramni morka bishaanii barbadatu. Akkuma biqiltuu qarqara galaanaa bareedu. Ani jireenya kootiin si barbaade dhufeera. Hafuura qulqulluu kan keessaan sirraa hawweera. Kanneen gooftaa afoo kan jira. Kudu'aan dhalaatiin naafeetaadha fuuldura. Naannoo ijji kun arguun hin darbin na bira. Harka keenya tadhoo na baay'ees faayyoo fideera. Akkuma qoramni morka bishaanii barbadatu. Akkuma biqiltuu qarqara galaanaa bareedu. Ani jireenya kootiin si barbaade dhufeera. Hafuura qulqulluu kan keessaan sirraa hawweera. Akkuma qoramni morka bishaanii barbadatu. Akkuma biqiltuu